Sagantaa duula nafiladhaa paartiin badhaadhinaa damee aanaa kofalee fi magaalaa kofalee qindoominaanii qopheessan irratti argamna. Sagantaa addaa tiqeenqee warra jabaa tiqee nama guddaa qee nama hundaa magaalaa kofalee aanaa kofaleetti uummata bal'aa aanichaa jidduutti argamne jirra. Magaalaan kofalee fi aanaan kofalee qindoominaan sagantaa bareedaa fi midhaagaa duula nafiladhaa paartii badhaadhinaa filannoo biyyaalessaa marsaa torbaffaa irratti gaggeessaa jiru keessatti argamne jirra. Hunda keessaniinuu irra deebiidhaan baga nagaan dhuftan anaa dhufu jenneerra. Eeyyen sagantaa addaa kana sagantaa duula nafiladhaa paartii badhaadhinaa magaalaan kofaleef aanaan kofalee walii wajjin qopheessan abbootiin gadaa hawwan siinqee hawaasni magaalichaa fi aanichaa akkasuma qeerroo fi qarreen hundi haala kanaan asitti argamanii jiru. Sagantaa kana kabajuuf egaa kallattiidhaan keessummoota keenya kabajaan simannee gara sagantaa itti aanutti ce'uuf jenna. Hundi keessan baga geessan baga nagaan dhuftan isiniin jenna. Ummata bal'aa aanaa kofalee ummata jaalatamaa qe'ee ulfinnaa qe'ee guddinnaa yeroo hundaayyuu misoomaaf misooma irratti warra xiyyeeffatu warra sammuun isaanii nageenyaaf nageenya qofa yaadatu kana keessatti argamnee jirra. Qabsaa'ota durarraa kaasee hanga har'aatti Oromoo kana gateettiin isaa kan cabne taasisan keessaa aanaan kofalee ummanni kofalee isa tokko. Kofalee baga gammaddani. Baga gammaddan baga guyyaa seena qabeessa kanaan nagaan geessan isiniin jenna. Hundaa ol kofaleef guyyaan kun guyyaa addaati. Kofalee gaafa tolaas kofalee gaafa lolaas adda durummaadhaan beekamti. Warri kofalee waan gaafatu sababaan gaafata waan gaafatu hundaayyuu kallattii isa sirrii fi sirrii ta'een gaafata. Gaaf mormus sababaan morma. Kanaaf paartii badhaadhinaa hundeessuun dhaloota haaraa uumuun kallattii hundaan ga'ee leencaa kan taphate ummata aanaa kofaleeti yoo jenne dhaadheessuu miti. Kofalee baga gammadde. Eeyyen aanaan kofalee aanaa aadaa fi duudhaan ummata Oromoo keessatti calaqqisee mul'atu. Aanaan kofalee aanaa goototaati. Aanaan kofalee aanaa sagantaa duula nafiladhaa haala kanaan kabajuuf hawaasni hundi qixa sirriidhaan asitti argamee jira. Kallattiidhaan keessummoota keenya ni filanna. Hawwatni siinqee hulluuqsisuudhaan keessummoota keenya akka filannu iddoo jirrutti hundi keenya hamileedhaan kabajaaf ulfinnaan keessummoota akka filannu kabajaan isin gaafanna. Kanaaf keessummoonni keenya gara isteediyeemichaatti ol seenuu irratti argamuun ni simanna. Hundi keenya yoo qixa sirriitti na simannu keessummoonni keenya gara dirree sagantichaatti ol seenaa jiru. Aanaa kofaleef magaalaa kofalee isa falaasama eda'amoo paartii keenya paartii badhaadhinaatiin wal simu tokkummaan humni wal qixaa walitti dhufe biyya ijaaruu akka danda'u agarsiistuun isaa aanaan kofalee fi magaalaan kofalee qindoominaan duula nafiladhaa paartii badhaadhinaa damee magaalaa kofalee fi aanaa kofalee isteediyeemii hunda galees midhaagaa fi bareedaa mishinii kanatti gaggeessaa jirra. Hundaa ol warri kofalee kaleessa bakka hedduutti maqaan keessan ol ka'a. Guyyaa gaafa qabsoo ol ka'a. Guyyaa gaafa lolaa ol ka'a. Guyyaa gaafa tolaa ol ka'a. Guyyaa gaafa misoomaas ol ka'a. Kanumaan maqaan keessan addunyaa gubbatti lallabamee gaafa paartiin badhaadhinaa yeroo jalqabaatiif hundaa'ullee hundeessuu keessatti qooda olaanaa kan qabuu fi jijjiirama kana fiduuf wareegama guddaa kan kaffale ijoollee Oromoo isaan keessaa ijoollee Arsii keessaa kofalee yoo jenne dhaadhessuu miti. Dhugamoo dara. Kanaaf kofalee waa hundaanuu maqaa gaarii qabdi. Baga gammaddani. Eeyyen baga gammaddan baga walumaan gammanne. Egaa aanaan kofalee aanaa qabsaa'onni hedduu keessaa ba'ani. Aanaan kofalee aanaa horsiisa looniitiin beekamtu. Aanaan kofalee aanaa
badhaate. Egaa aanaa kanatti ayyaana kana yookiin sagantaa kana kabajuu irratti kan argamnu sagantaa duulana filadhaa paartii badhaadhinaa filannoo biyyaalessaa marsaa torbaffaa haala kanaan kabajaati kan jirru. Sagantaa kana guutuu taasisuuf baandiin simbirtuu barii ambaasaaddarri aadaas qophii hunda xumuranii asitti argamanii jiru. Hanga keessummoonni keenya as nu ga'anitti qophii bashannanaa baandii simbirtuu wajjin bashannanaa wal faana turraa turtii gaarii